Gaaffii sirka bubbuleef Waaqayyo deebii ta'uu qaba. Yaadni sin cabin, garaan isa dhaga'u hin badu. Barattee hojii dhabdee, daldaltee guddina dhabdee, utuu namaaf ooltuu jibbamte, fuutee jaalala dhabdee, geessee gaa'ila dhabdee, hanqina jireenyaa si hubee ija guutuu dadhabdee, amani, rakkoo kee Waaqayyo ni hiika. Inni rakkoo dhalootaa hiikuu danda'u Waaqayyo humna qabeessa. Wanti biyya lafaa kanarraa ilaalanii jabaatan martinuu karaa nama dhoowwachaa jira. Wallaansoo jireenyaa keessatti kan miidhaman danuu agarre. Kan Waaqayyo miidhama isaanii arge immoo sanuyi agarre irra caala. Lafati itti miidhamte Waaqayyoon arga. Utuu barattuu barumsa keessatti yoo ta'e, utuu daldaltuu gabaa keessatti yoo ta'e, utuu hojjettuu waajjira keessatti yoo ta'e, nama si gargaaru dhabdee mana namaatti yoo ta'e, lafati itti cabde Waaqayyoon arga. Akka ati itti miidhamteef lafati itti miidhamte Waaqayyo beeka. Wanti Waaqayyoon beekne biyya lafaa kanarra hin jiru. Waaqayyoon humni waan haaraan si barsiisa jedhus hin argamu. Waaqayyo gooftaan maccaa uumama hundumaa gararraadha. Waa gochuuf dursee kan biraa iyyaman gaafatu. Hundaa gochuuf aboo guutuuf humna jabaa qaba. Waaqayyo maal dadhaba? Hundaa danda'uu isaa hubachiisuu waan barbaadeef "Ani Waaqayyoodha" jedhe. Takkoo sadaffaa irratti garuu "Maqaan koo Waaqayyo isa jiraataadha jedhee of hin beeksifne" yommuu jedhu, abboonni amantii sun tasuma maqaa Waaqayyo jedhu hin beekan jechuu utuu hin ta'in, maqaa Waaqayyo jedhu kun nama oolchuuf akka kenname guutumaan guutuutti hin hubanne jechuu isaati. Maqaan kun maqaa oolchuu danda'u ta'uu isaa guutummaatti kan hubatan Israa'eloota ittiin laga Gibxii ba'aniif ijoollee isaaniiti. Maqichi maqaa oolchuu danda'udha. Maqaa warra guyyaatti waamamin hin oolle irra caala. Waaqayyo si oolcha. Kiyyoo namni siif kaa'u, xiyya gasitti dhiifamu, dha'icha nama bal'eessu, dhukkuba hamaa maree nama ciibsu, maraatummaa, salphina gaddeebitee namaa gad ta'u, dhabdee balbala namaa ijaajjuu, harka namaa kajeeluu, du'a garmalee Waaqayyo si oolcha. Wanta nuyi humna baay'ee nu gaafata jennu Waaqayyo jecha tokkoon iddootti godha. Akka cirracha galaanaa kan baay'atan loltoonni Filisxeem akka utubaa mana isaaniitti kan amanatan, Goliyaadiin kuffisuuf ga'umsa kan argate dhagaa furuursaan baachuu danda'udha. Xinnoo maqaa Waaqayyootiin ol fuute irraa amantaan dhabin, isumaan danuu diinota kee ari'atta. Jireenya ati itti lixxe keessaa gad si baasuu kan barbaadan danuudha. Kan nu wajjin jiru gooftaarraa kan hafe baay'ee funyoo baata. Ittiin nu xaxuudhaaf kan nu booddee yaa'u danuu kiyyoo baata. Chaarlis jalqabaa harkaa teessoo Biriitaaniyaa kan fuudhee fi waldaa dagaagina waliinii kan hundeesse Oliivar Kiroomweel michuu isaaniitiin, "Sagalee waca ajaa'ibsiifannaa namootaa hin amanin. Aniifati kan fannifamnu yoo taane sagalee fannisaa jedhu jaruma dhageessisa" jedhani. Baay'atee ol ka'eef harki harka Waaqayyoo nuun caalu. Baay'inni dubbii namootaas tokkicha dubbii Waaqayyoon caalu. Daddabarree dhufne waan hubanne qabna. Riqicha buusee nu ceese jennee kan eegganne nu duraa butee liqimfamuu keenya laallaan garaan nu gubate. Riqicha jireenyaa ta'ee laga du'aa sana inni nu ceesise Kiristoos garuu mirga keenya dhaabatee jira. Haaleluuyaa! Warri har'a waan xinnoo irratti lafee dugdaa nu cabsuu barbaadan boru waan guddaa gannu dhiisu kana beenna. Fannoon namaa naan baatuun galanaan gala. Iddootii anaaf jaallattee sana naa mala. Hawwiin koo qixa hin taane keessa na gala. Sammuun koo jechati jettee qofa mana. Jireenyan jiraadhu gajjallaa jireenya hin jiru hin jedhin. Geengoo rakkinaa lixeera ba'uuf karaan qabu kan jettu funyoo rakkina kee Waaqayyoon kutaa. Cinaacha kee quuqqaa jireenyaarra ciibsaan tursu inni. Jireenya deemsa dadhabee quphane kaasa. Dhugaa badee fuudhee mul'isa. Lafee cabe wallaanee fayyisa. Waaqayyo nuuf yaada gaarii qaba. Injiru bara barani akkisa. Injiru akkisa. Injiru bara barani akkisa. Eeyyee, Waaqayyo karoora mo'ichaa nuuf qaba. Gammachuun goofticha beekuu keessaa dhufa. Tokko tokko gaafuman amanen ammaara jedha. Hammaaramuu dhiisuu danda'a obsi. Arra boojuu kam jala yoo jiraanne iyyuu Waaqayyo gaaf tokko isa boojuu deebisu nu keessaa hin kaasa jedhanii sammuu isaanii amansiisaniiru Israa'eloonni. Amma yeroo kana rakkina kam jala yoo jiraatte iyyuu furmaata sii kennuuf Waaqayyo dubbii isaaf amanamaadha. Aannaa Israa'elootaa kan dhaga'e ana jedhe Waaqayyo. Waaqayyo hin dhaga'a. Galgalaaf ganamni kee aarii kan ta'e, jireenya hin tasgabboofne, jeeqamaa keessa kan jiraattu, naan mijanne, haalli keessa jiru naan taane jechuun kan of si jibbisiisu, gara Waaqayyotti. Waaqayyo dubbii isaaf amanamaadha. Bara barri harka kee afaan kee irra kaa'u abdiin kutatin, ittiin sii dhi'eef ittiin siin bari'u. Wanti garaa namaa madeessu maaliif kakuu dursaan jedhin, arfii si waraane kan sitti buqqisu Gooftaan danda'aadha. Dhagaan burrusaan rukutamee mana ijaara. Sibiila gara qara barbaanneetti kan nuyi deebifnu abidda buusuu fi burrusaan tumuu booddeedha. Harraban dadhabe, jechan natti cime, mul'ata baadheen gatame, karaan eeggadhe cufame, hiriyaadhaan an tuffatame, hawaasaan an uffame hin jedhin. Balbala rakkinaa sitti gad deebisuun Waaqayyo ukkaamsee si ajjeesuu miti. Abjuun jiraatu har'a wanti qabatamaan harka keenya keessa hin jiru yoo ta'e illee, abdii qarmii nu funaansisa. Ga'umsa keenyaaf ka'umsa keenyatu murteessaadha, jabaa wajjin kaane irra hin nyaatamnu. Ka'umsaaf ga'umsaa koo. Isa si garboonfate dha'een harkaa si baafadha inni jedhe Waaqayyo dubbiinsaa amansiisaadha. Oolchaadhaaf okkalchaa dhala namaa. Ka'umsaaf ga'umsaa koo ganamaa, Yesuus jaalatamaa. Oolchaadhaaf okkalchaa dhala namaa. Ka'umsaaf ga'umsaa koo ganamaa, Yesuus jaalatamaa. Ani Waaqayyoodha jedhee Museetti kan inni dubbateef inni lammaffaan saba sana boqochiisuu kan danda'u isa akka ta'e barsiisuudhaafi. Warri beekumsa, dandeettii, qabeenyaaf humna isaanii amanatan gara isaatti akka deebi'an Waaqayyo barbaadeera. Mana ijaarrattee, gaa'ila dhaabbattee, nama yeroo taatee, beekumsaan fagaattee, qabeenya horattee, camaddee qotattee, ammayyuu hin boqonne, haaran galfanne, uffee jettee hin teenye erga taate, isa boqonnaa siif kennuu danda'u Waaqayyotti maaf of hin dhiiftu? Bara kee wallaansoo cimaan dabarsitee, haala mijataa utuu eeggattu faallaa isa eeggatteen deebii kan argatte, madda jireenyaa isa ta'e karaa Waaqayyoo malee eenyullee jireenyatti gammaduu akka hin dandeenye beeki. Bara hundumtuu jireenya fooyyeffachuuf fiigu karaan dhiphaadha. Biyya lafaa hanga jiraannutti rakkina yoo qabaanne iyyuu, wanti biyya lafaa kana keessatti nurra ga'u Kiristoosiin kan arganne nagaa keenya hin booressin. Dhaloota kana boqochiisuu kan danda'u kan biliif daana'oon fixu miti. Isa omtuu kan hin dhibne Waaqayyoodha malee. Hagam qabeenyaan beekamnu iyyuu sammuun keenya boqochuu hin danda'u. Garaan keenya Waaqayyoon qofaatti akka boqotutti hojjetame hoo. Fedhii kee yommuu guuttattu, jaalallee kee fudhattee bakka bashannanaa yommuu deemtu, nan boqodha jettee galaana yommuu daattu, nama yeelloo hin beekne warra qullaa yaa'u yommuu laaltu, fedhiin kee sii guutee waan hara galfatte sitti fakkaata. Yeroo muraasa booda gara kophaa keetti yommuu deebitu yaaddoo sirraa wal qaba. Waan qaqqabuu hin dandeenyetti si hiixachiisa. Gaafa isa dhabdu immoo jireenyarra du'a si filachiisa. Jiruuf jireenya kee goolamaa ta'a. Nagaan kees boora'aa ta'a. Kun kana ta'uu kan danda'e mul'anni jireenya kee waan sirraa cufameefiidha. Amma garuu Waaqayyo sirraa banuu barbaadeera. Si boqochiisuu kan danda'u Waaqayyoon ta'uu beeki, waaqeffadhu. Lafa Waaqayyo jiru, hojii Waaqayyo keessa jiru filataa jiru warri hubatan. Waaqayyo isa dhugaa waaqessuun jireenya. Solomoon waan lapheef sammuun isaa barbaade kamiyyuu gochuuf kan isa dandeessisu karaa faboo guddaa qaba ture. Kun ta'ee utuu jiruu deebii yaadni garaa isaa fedhii isaaf kennu madaaluuf murteeffate. Gara itti isa baasu yoo hubate malee fedhii isaaf nama deebii hin laanne ture. Haala amma keessa jirru keessaa olaantummaan kan nu baasuu danda'u Waaqayyoon ta'uu isaa hubannu. The Wall Street Journal gaazexaa jedhu irratti namni barreeffama dhiyeessu tokko akkas jedhe. Qarshiin jireenya bara baraatii alaa iddoo hundumaatiin kan nama ga'uu fi waraqaa darbii biyyoolessaati. Gammachuurraa kan hafe hundaa kennuuf dhiyeessaa biyyoolessaati jedhee ibse. Jireenya bara baraa, gammachuuf nagaan kennaa Waaqayyoo akka ta'an kanarraallee hubachuun hin danda'ama. Israa'eloonni laga dandeettiif qabeenyaan hin baane keessaa Waaqayyoon ba'ani. Humni kee muraasa yoo ta'e iyyuu Waaqayyo si baasa. Dhaloonni kun boqonnaa barbaada, garuu Waaqayyo irraa galagalee jiraata taanaan hin boqotin hafa. Gaafa Waaqayyo harka nama qabu muka gaaguraarraa kufanii hafu, balaa konkolaataa of kalu. Dhaloonni Waaqayyotti aare garuu.